السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمهر كفونيكم جرت بدن جن. كنن إن شاء الله أفريقيا سمسين جرت بدن. إيجا نجين جن بك جرتن. هندا تسمعك كابو. تول إيجا بدن جن بنوتة كين جن راتي ولد دبنا جرا. إيجا بنوتة كين جن راكي ساتي. هلا يوتيوب استديو سون فايدة من. كبرة فيديو يوتيوب رات ما تساني. إتتوش رن نتني وكنا مو فيديو سن. كبرة وجين. كالت ما نتني ما تنسون نتني سنتكر ساجي تودا. إيجا يرو كنا سنجري تودا. كالت مال فيدمتو يوتيوب ميرو فيديو متنسن فيديو مثلا وجين دايركتور مثلا متنسن تجودا وسو فيديو سن متنسن تجودا وسو فيديو متنسن كي سباتني يوتيوب استوديو سنتني يوتيوب استوديو انت متنسن تجودا كرا يوتيوب استوديو ديمتني وجين متنسن تجودا ايغا كم تكسن وجين متنسن تنسن كرسا امتو مر فيديو كانت داو تجودا نفا ناتورا كنن يلقى بابا تشانل افريكا سامسينغ هايوتن برنو نكينيو تيلي چانل كينيا اكا سبسكرايب بوتن سنگا فدنا ايغا چانل كينيا سبسكرايب داف چانل كينيا اسا كانا يچودا اسا مسكرين بلبل رتر كارتن افريكا سامسينگ كاينو كانا اسا كانا يوتيوب رتي مقا اسا كانا سيرچو داتي ني ارگتو ارگرگتن بو دمو اس بريف ما اغورا كي سبسكرايب بوناتن چوابتو سنا بو دم ملتو بل اي هونت چودان اسا راولي اول كانيو نتو گوتا فيديو نت سرا گلا كينو كدفه اسن كا كبوتا ساچو akasuma jira video kenya kan dawata yo jala tan lai gura video tin kesen sukora gafi fiar gabden comment rat ni khata bas micha kalati magma marosa tin barsa ega mal gotu yero video matastan video sana wajin sura yo kinamo kabara video san akaini nama hawatu yo kinamo jura nama fit harakisuf customer yo kinamo nama dawatu ta ورچو داف مال گوتو خلت من ادو پوس یو کینمو ملتو پلاس جنرال تو کو نچو گافتو سنا بودا مال گوتو اپلوڈ ر کلیک گوتو سنا بودا ویڈیو برباد تو کو نیمت ان ستو یچو ر ویڈیو یوٹیوب رت متن سو برباد نیو کینمو اپلوڈ گو برباد وایرتی نچو گافتو یچو تولے می انما ویڈیو تو کو پلا ر تاج واسو اوكي ايه فيديو متى ورتو واسجو فكنا في فيديو كنا رتو واسجرا سنبودا يچودا وان تكيو سونغين اسرت كنو نغرتو ملتو غالا يچودا اسي تنرتن جو واسو سنبودا صوره بربادن ني فيلت صوره بربادن يچودا صوره يوكين فيديو سنان اول قبطو kan edit wotani ko pe fatani ka badan sanay chuda ni filatu je chuda ana masura ko pe fade wani kamne sura number pa de ke mo sura mata yim filada fakenya fi sura kana filade jara sana bod alto ko edo gubara danje to na talto ko ni juwatu sana bod chuda o maka wa youtube wanta video sana ipse chuda maka barre fani barre so fakenya sarati yero kana je chuda barreefan yoku namni yero barreef makana barreese yookiin ammoo eddoo sarjarratti barreese sarjichin godhe viidiyoo kana argachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf waan viidiyoo kana ibsu barnoota ta'e fakkeenyaaf barnoota quraanaa yoo ta'e barnoota akkana akkana yookiin ammoo hadiisa fakkeenyaaf tafsiira yoo ta'e tafsiira barnoota biraa barnootuma ta'e jechuudha. Barnootuma ta'e yoo san maqaa isa ilaallatu barnoota san ilaallatu eddoo kana irratti ni barreessitu. Fakkeenyaaf fi barnoota teknoolojii haala kanatti barreesse sana booda maal gootu as jala kanatti gabbuutanii eddoo kanarratti eddoo diskiripshin yoo kanatti al tokkoon ni cuqaabtu sana booda diskiripshinii viidiyoo keessanii sana jalatti fakkeenyaaf liinkiilee garaagaraa kaayuudhaaf waan barbaadan jechuudha jalatti barreessanii akka namachiin karaa salphaadhaan isin argatu fakkeenyaa fi liinkii telegiraama keessanii feesbuuk keessanii kaayuudhaaf waan barbaadan jechuudha barreeffama yaa'anii barreeffama isin tolee hojii asitti barreessuudhaaf asirratti diskiripshinii kanatti ni barreessitu fakkeenyaa fi an jechuun isinumatti agarsiisuudhaaf maqama tokko haa godhu fakkeenyaa fi
barno teknolojii ayee sana booda al tokkoof dubaa kanatti qaftu sana booda diskaabinis kireetu gootaniirtu sana booda maal gootu eddoo abloodeetonti in qaftu sana booda viidiyoon kallattimaan abloot tahaa jira jechuudha. Egaa hordofan kan jechuudha haala kanatti viidiyoo karaa YouTube istiidiyoo osoo hin deemin kabala viidiyoo keessan sana miidhagsu wajjin itti maxxansuu dandeettanii isa kanaa jechuudha. Egaa hordofan keenya barnoonni keenya kanarraaf qabnee dhufe na fakkaata hanga barnoota biraatti hin deebiin waan nu daawwattaniif galatoomaa yeroo gaarii siif haa ta'u.